kun raadiyoo sagalee walabummaa Oromiyaati. Raadiyoon sagalee walabummaa Oromiyaa akeeka qabsoo kan saba Oromoo bilisaaf biyya Oromoo walab sirna dimokiraasii faqaan bulu deebisanii gadi dhaabuu godhamu deeggara. Akeeka qabsoo kana bal'isuufis hojjeta. Birmadummaan Oromoo daf dhiigaaf lafee ilmaan Oromoon dhugooma jedhee amana. Dhaggeeffattoota isaas wareegama qaalii kanaaf kakaasuuf carraaqa. Kun raadiyoo sagalee walabummaa Oromiyaati. Oolmaa bultiin isin nagaa hordoftootaaf dhaggeeffattoota raadiyoo sagalee walabummaa Oromiyaa jaallatamoo. Sagantaa tamsaasa kallattii raadiyoo sagalee walabummaa Oromiyaa dilbata sadaasa bultii 28/2021 waan qindeeffanne qabannee dhiyaanne jira. Turtiin keessan agamaa kurfii keenyaatti nuuf haana ta'uuf kan isaan hawwatu natiiqii dhugaa isaatii itti dhiyaadha. Horii saamaa jiru sakottee hin oofu, isittakaan hin gubu, mandi gubataa jira. Akkuma jirutti dhangaan gara fuulduraatti illee hin sassaabame jedhanii abdiin qabamu. Uummanni Oromoo beelaa fi rakkinaaf saaxilamaa jira. Haadholiin fi abbooliin keenya jechuudha warri gaaratti illee loon bobbaasu, rifaasuu fi naasuudhaan gara ta'an dhabanii kunoo manatti bukaafamanii akkasitti waan nyaatan dhabanii waan dhugan dhabanii mishingaa wanni itti daaksisamulleen hin jirtu uummati akkasin rakkachaa jira. Naannoo sabbatee fi naannoo caffaaruu biddaa hawaasni keenya baay'een akka dhumate gabaasumarraa dhageenye ammaaf garuu hanga ammaatti nama hanga kanaafi ebalu jedhamee maqaan isaanii tarreeffamee gadi nuu bahee adda baafannee argachuu hin dandeenye haga kaleessa galgalaatti bilbila yeroo hedduu irra deddeebinee yaalaa turre. Sagaleen ammaan kan ol duraa duuba san dhageessifame kun gara lixa Oromiyaa godina Matakkalitti bilbiluudhaan Ajjeechaa suukanneessa humnoota fiinxaaleeyyii amaaraan hawaasa Oromoo godina Matakkal mudataa jiruu fi gidirfamoota akka akkaa humnoota fiinxaaleeyyii amaaraaf loltoota mootummaa. Kunneen dhabiyyiin hawaasa Oromoo godina Matakkal mudataa jiru irratti odeessa abbaa Oromtichaa tokkorraa arganne dabalatee haala hawaasni Oromoo kaaba Oromiyaa Konyaa Walloodhaa keessa jiru qoratuu fi kallattiin gara godinaa Wallootti bilbillee argatuun sababa rakkoo neetorkii bilbilaa guutummaa guutuutti ammeessanii jiraniif itti milkaa'uu waan dadhabneef Oromoota dhalattoota godina Walloo ta'anii kanneen yeroo ammaa naannoo Affaarii fi akkasumas biyya Jibuutii keessatti argaman kallattiin bilbillee odeeffannee haala hawaasni Oromoo takkaa'uu firoonniif maatiin isaanii keessa jiran kan isaan irraa odeeffanne keessaa dubbii ijoo seensaa fudhanne san dhageessifneedha. Guutuun odeessaalee Oromoota sadeen irraa arganne sagantaa kana keessatti isiniif dhiyaata. Ammas barroo lammeessituuf turtiin keessan agamaa kuffii keenyaatti nu faana haa ta'uu fi san hawwataa jalqabarratti gara godina Matakkalitti bilbilee haala hawaasni Oromoo godina Matakkal keessa jiru odeessa bicoo arganne sin dhageessisuun gara kan godina Wallootti taakkina itti dhiyaadha. Kaan jedhamaa inni kaan reebamaa inni kaan immoo ajjeechamaa ture kan jiru Oromoon godina Matakkal keessa jiru haala dhiphisaaf rakkisaa keessaa irra kan inni jiru yeroo darbee qilaawni bayyanaa kan jedhamu qoroon tokko kutaa 12 qoramaa qormaata biyyoolessaa qoramuudhaaf dhaqee galmaa yennaan hin galtu galmooftee jedhanii achumatti qabatanii galgalasaa jedhanii boodiisaa immoo konkolaataadhaan fuudhanii baasanii ajjeesanii. Qilaawni dhugaadha ajjeechaansa akka malee magattisiisa mucaa barataa baay'ee jabaa mana barumsaa sana keessatti illee barataa sadarkaa keessa jirudha jedhama. Mee waan sanarraa nu himaa yeroo sanatti neetorkii turuu dhibeen isin argatin hafee. Akka godina Matakkalitti mucaan kun qophiin inni godhuu fi kallattiin hojii isaallee hiriyoota isaatiif namoota kutaa sana keessa taa'anii barataniif illee. Baay'eetti eegamaa kan jirudha. Amma mucaadhuma nagaa qormaata biyyoolessaaf dhaqe fuudhanii hidhaniitu hidhaatii baasanii immoo ajjeesuma torbee darbe kana. Akka kanaati hidhaadhuma baasanii ajjeesanii inni galmee galmaa'ee naanni galuuf ka'u qabatanii maalan godhe badii maalan hojjeta jennaan akkasumatti badii isaallee turtiinii qabanii ganama isaa immoo dhaqatanii rasaa isaan ajjeesan.
Godina Matakkal amma kun magaalaa kam keessatti raawwate? Magaalaa Gaalessa jedhamu keessatti. Humnoota fiinxaaleeyyii amaaraa hayyamuma mootummaa Oromiyaatiin achi seenan sanadha moo humnoota mootummaan kunillee dhabii gara kibbaati galche warra sidaamaati moo raayyaa ittisa biyyaati kan xilawuniin ajjeese? Humnuma amaaraa asiif achi makamanii jiru amma humni sidaamaa siin jira garuu immoo hamaara ajjeechaa kanaaf du'a gara malee feebitta gara malee kana kan raawwataa jiru caalaatti. Xilawuniin ala erga xilawun du'ee booda barattoonni Oromoo qormaata sanarraa qabamanii hidhaman illee jiru. Qormaanni sunillee agaagulii ta'e jedhama. Maaltu turme waan sanarraa illee nu himaa? Ijoollee Oromoo kan ta'an muruu isaanii qabanii hidhanii qorumsa geggeessanii naan illee qorumsichi sirnaan geggeeffamne akkasumatti akkuma wujimbiriitiin afe eenyumtillee kan dhaqee irratti hirmatillee ilmaan Oromoo kan ta'e. Guutummaatti ajjeechaa xilawuniin hordofee barattoonni Oromoo Godina Matakkal sana qormaata biyyoolessaa kutaa 12ffaa sana fudhatanii haala sanarraa kaanii irraa qooda fudhanne jechuu. Egaati humni fiinxaaleeyyii amaaraa kun Matakkalii fi Walloo irratti akka malee hammaataa ture. Amma Wallagga ba'aa gara kiiramuu kana guutoo giddaa amuuruu akkuma jirutti Oromoo bobbaatee Oromoo obbaasaa jirti. Egaa silaa Oromoonni Matakkal kana dura qawweeyyuu qabu turan warri gara Wallaggaa ba'aa kun immoo hin qabani. Amma guutuutti mana tokko irraa nama sagalfaa yeroo itti ajjeessantu jira. Kiiramuu keessa akka jirutti hawaasni Oromoo 52,000 oltee buqqa'eetu badhee irratti faca'ee jira. Kan Matakkal kunoo attam jira? Hawaasni Oromoo kana dura yeroo garaa garaatti buqqa'aa jiru kun eessa jira? Uummanni Oromoo Godina Matakkal keessa jiru har'a bosona keessa galeetti kan inni jiru malee tokkumti kan qeerraa socho'uun jiru dhangaan faca'ee nafe. Horii dallaatti biisheellee fudhate. Amma saamaa jiru horii saamaa jiru humnooti fiinxaaleeyyiin amaaraa kuni. Horii saamaa jiru sakottee hin oofu isicha kaan hin gubu mandi gubataa jira akkuma jirutti dhangaan gara fuulduraatti illee hin sassaabama jedhanii abdiin qabamu beelaaf rakkinaaf saaxilamaa jira. Kan akkasittiin qabeenya Oromoos barbadeessaa jiranii hawaasa Oromoos hidhaaf ajjeessaa jiran kuni warra naannoo amaaraatti kallattiin dhufammoo warra jiraattota warrachi qubatanii turan kana. Jiraattota warra dur jiran dabalatee warra maararraati dhatanii bifa hidhannaatiin humna addaa maaraa hidhamanii faannoo hidhamanii illee hin jiru makkalaakayaa keessaas immoo akkasuma hamaarri hin jira waliin makamaniiti kan isaan hojjetaa jiran. Amma makkalaakayaa yookaan raayyaa ittisa biyyaa kana keessa silaa kan afaan Oromoo dubbatan jiru namni dhiiga Oromoo qabu keessa jira waan dhageessan qabdu isaanoo quuqama qabu silaa Oromoof moo ergamtootu manaftanyaati? Iddoo tokko tokkotti illee maaliif reebicha gara malee kan reebdammaa fi gara malee hiitumaaf gara malee ittisiiftu jedhanii ganda keenyarra keessumaa immoo mandara ganda keenyaati eengadde halkan nama afur halkan dhufaniitti nammanii mana sakattaanii abbaa warraa tokkoof licaasaa fudhataniidha kan shaambal garbaaf baqqadaa shaambal innaa isaanii dhabii afamusiidhaan lafatti qaamaa kiskisiidhaan ejjatanii qaaruu cabsanii naan. Maaf akka gootu jedhanii warri Oromoo sun innaa isaan dubbatanii achi irraa fagaatanii dhaabatu waa isaan garasitti deemanii immoo hiniidhuu gara malee rukkutu akka godhanii lubbuu namoota keenyaa balleessaa jiru. Kun amma isa duraan Matakkalii Wallootti ta'u guutuudhuma Oromiyaa keessatti iyyuu ta'aa jira. Rakkoon Oromoo kanaaf sana hin qabu himamee waan dhumumitti egaa mee isin waan nu gorsita yoo jiraate akkuma kanaan dura nu gorsaati nan xumura irraa gaaffii hin qabu. Egaa uummanni Oromoo tokkummaa isaallee dhiphatee. Waraana isaallee imsee kunuunfatee duukaa bu'ee biraaf booddeedhaan hundumtuu dhiira shamarran itti hin jedhiin tokkummaa isaa jabeeffatee hidhatee ka'uurraan kan hafe waan tokko furmaata kan ta'u qabu karaa nagaa inni utuma jennu karaa nagaa eegnu karaa balaatiin itti dhufe waan ta'eef uummanni Oromoo hundumtu dubara amma dhiiraatti illee hidhatee ka'uudha kan furmaata ta'u illee yaadannu akka mudhii nama takkanitti. Kan amma dhageessan kun gara lixa Oromiyaa Godina Matakkalitti bilbilee haala hawaasni Oromoo Godina Matakkal keessa jiru irratti odeessa arganne san dhageessifnedha. Kanatti immoo aansuudhaan Haleellaa humna xiyyaaraa fi humna lafoo takkaawoo meeshaalee waraanaa fageenyarraa furguggufamuun hawaasa Oromoo Walloodhaa obbaasaa jiran irratti gara Godina Wallootti bilbilee kallattiin hawaasa Oromoo Godina Walloo keessa jiru argatuu waan dadhabneefi maatii Oromootaa Godina Walloo kanneen yeroo ammaatti. Naannoo Affaarii fi biyya Jibuutii keessa jiranitti bilbiluudhaan odeessa takkaawu marii isaan lamaan waliin tolfanne wal duraa duuba sin dhageessifne
Jalqaba irratti haadha Oromtichaa Oromtitti Walloo waliin haala hawaasni Oromoo Walloo keessa jiru irratti marii isii waliin taasifanni isaan dhageessisuun itti fufuunis kan miseensa qeerroo bilisummaa Oromoo dhalataa kaaba Oromiyaa Konyaa Walloodha tokko waliin tolfanne itti fufuun walumaa duraa duuba isiniif dhiyeessinaa nu faana tura. Akkuma liinuquba qabnu mootummaan Koloneel Abiy hawaasa Oromoo kaaba Oromiyaa Konyaa Walloo irratti humna lafoo bobbaasee yeroo dheertuu fi obbaasee achiimmoo hawaasni Oromoo Walloof miseensonni qeerroo bilisummaa Oromoo Oboon waliin ta'uudhaan rukutanii hordofuuf keessaa baasanii booda humna xiyyaaraatiin itti jira. Sancallaaniti intarneeta irraa muranii neetorkii bilbilaa irraa muranii kunoo gaa namoonni gariin akka keessanii kun ammoo akkuma taatettuu gara Affaarfaatti gara Jibuutii faatti irra keessaa ba'ee waan hawaasni Oromoo Walloodhaa keessa jiru quba qabutu jiraan egaa ganama kanas nama tokko dubbiseen ammallee haalachi jiru akkaan amaadhaan dhaga'ee isinittillee deebi'e. Maal quba qabdan waan hawaasni Oromoodhaa keessa jiru waan maatiin keessan keessa jiran maal quba qabdu keessumaa ka guyyaa lamaan kanaa? Ka guyyaa lamaan kanaa guyyaa kaleessaas bakkittoo. Kaasaggitaa jedhamtutti lolli hamaan deemaa ture. Mootummaan akkuma hidhateen gaa uummata keessa dacha'ee uummatuma Oromoo kanaaf seellif kana lafumurraa hin dhabamsiisaa waan jedhamu takka akkas tarkaanfachaa jira. Eessamma fulaan ammaa kaasaggitoon kun eessa silaa garamma shawaa jedhan sammoo gamas gama Walloo keessa bakki kun? Kaasaggitaan kun lafaan farii keessa. Achitti kan ta'aa jiru amma gaammoo achirraallee gadi. Deemanii gara eelwaha mo'eessa jedha kunis naannoo dhumaan farii keessa gara achillee gadi deebisamaniiranii waan jedhan takka dhageenya har'aa fi kaleessa gidduu. Amma kana humna lafootiin fageenyarraa meeshaa waraanaa gurguddaa itti furguggisammoo akkuma sambatee faadhaa akkuma shawaaroobit faadhaa xiyyaaraa reebaa jiran. Nuti akka odeeffannoo argannutti mootummaan abbaa irra xiyyaaraadhaan kan uummata fixaa jiru jedha. Garuummoo kaanis akkuma meeshaadhuma lafa jalaa kanaan kan wallolaa jiran. Garuu meeshaan sun yeroo achitti isaan walitti banan uummati keenyaa fi haadholiin fi abbooliin keenya jechuudha warri gaaratti illee loon bobbaasuu rifaatuu fi naasuudhaan gara ta'an dhabanii kunoo manatti bukaafamanii akkasitti waan nyaatan dhabanii waan dhugan dhabanii mishingaa wanni itti daaksisamullee hin jirtu uummati akkasin rakkachaa jira. Harkaan daakanii harkaan bulaa jiranii neetorkiin hin jiru bishaan hin jiru uummanni keenya hongee hamaa keessa jiru jechuudha karaa Wallootiin. Durumayyuu gaafuma lola xayyaaraan irratti eegalan hawaasni Oromoo Walloodhaa mana qabeenya isaa dhabee faca'ee raasaatti baqatee ture achittuu biraa namni warri ammoo yeroo ammaa kan haalluu sanirra jajjabaattee jirti. Kanaafatti silaa Oromoo addunyaa irra jiru kanatti maaluma himta ka Oromiyaa keessa jiruttis maaluma himta warri kun Oromoo Walloo obbaasuu murataniiru. Oromoo Wallootu obba'een ammoo akka Oromootti Oromoo Walloo nyaapha guddaa Oromoo irraa jaarraa tokko olii ka qabaa ture isa. Arrallee Oromoo Walloodhaa gootummaadhaan nyaapha kana dura dhaabbataa jira. Kanaaf Oromoon silaa attam ta'uu qabdi attamitti Oromoo Walloo qaqqabuu qabdii jettameeti waan kan jabeessinu dhaabii. Ani egaa kan inni jechuu barbaadu silaa mootummaan hawaasa kunuunfataa hawaasa isaa sirreeffataa biyya isaa tolfataadha kan quba qabaachaa ture haga ammaatti akka as geenyetti har'a gaammoo humna agarsiisee hawaasaniif fixaa hawaasa addunuma kanaarraa hin dhabamsiisa waan jedhu maqaa Oromummaatii fi maqaa Tigree kanaan tokko tahaniiti uummata fixaa jiranii anilleen immoo hidhadheetuman isaanillee dhabamsiisaadha jechaa jira. Kanaaf nuti immoo uummanni karaa Wallootiin jiran tokko tahanii tokkummaa isaanii cimsanii haga danda'an biyya abbaa isaaniitii fi biyya haadha isaanii keessatti ofirraa loluu qabaniin jedhaale tokko oluu qaban. Ayyee kun dhugaa adde sabboontu laal amma maaltu jira si fakkaate dhugaadha kutaa Oromiyaa hunda keessa rakkootu jira. Ammoo gidduu kanatti bakki rakkoon hamtuun jirtu akka Oromootti amma Walloo waan Oromoo Walloo kana miidiyaalleen akka torbee darbee kanarraa dubbataan jirtu ammoo rakkoon Oromoo Walloodha akka duraarra amma jabaatee jira kanarrattillee waan jettu yoo qabaatte. Sirriidha rakkoon karaa Wallootiin jiru keessattuu karaa naannoo keenyaa karaa baateetiin hongee hamaa keessa jiru jechuu uummati keenya. Uummati keenya ifa argachuudhaaf hin dandeenye. Midhaan deemanii daaksifachuudhaaf waa gurgurachuudhaaf dukkaaniin illee cuccufaadhaan gara bahanii waa gurguratan dhabanii jiran. Sagalee ijoollee isaaniitti dubbifatan illee neetorkii fi intarneetallee irraa muree rakkoo keessa jiran jechuun rakkoo hamaa keessa uummanni kun miidhamaa jiranii jedhee namni yaadeef hin jiru. Garuummoo har'a Oromoon bakka jiru socho'ee tokko ta'ee kan biyya san keessa jiru biyyuma san keessatti tokkoomee hidhatee biyya isaa keessa taa'ee du'uu yookaan ajjeesu.
Haga immoo dandeenya nuti immoo warri biyya alaa keessa jirru waan dandeenyu uummata keenya kana bira dhaabbachuu hawaasa Oromoo bakka jiru kakaasne akka hawaasi kun iyyannoo Walloodhaaf godhan godhuu qabna. Mootummaan nin fixa uummati kun uummati karaa Wallootiin jiran shaneedha dhumuu qabanii waan jedhu takka nurratti deemsisaa jira. Nuti immoo har'a uummata keenyaa fi haadholii abboolii keenya kanaaf ijoollee daa'ima gaara bobbaasee galuun dandeenye xinqama isaan keessa jiran yeroo achi lolli kun dhukaa'u dhukaasa kanaaf hirriba rafaan jiran bilbila bilbilanii ijoollee isaanii warra biyyaambaa keessa jiru argachuu hin dandeenye. Qalbiin isaanii akkanatti rarra'aa jira jechuudha. Kanaaf nuti warri biyya alaa keessa jiru iyyachuu qabna, walitti iyyuu qabna. Oromoon Oromoodhaaf dirmachuu qaba, Oromoon Oromoodhaaf quuqqamuu qaba. Har'aan yeroo keessa jiru kana keessatti tokkummaa fi waliigaltee nu barbaachisa. Oromticha dhalataa Walloodhaa ka amma haaluma nageenyaaf jettee ollaa jirtu ammoo haala hawaasni Oromoo Walloo keessa jiru quba qabdaa dhageetiin akkasis sii bilbile. Mee maal quba qabda waan hawaasni Oromoo Walloodhaa keessa jiru neetorkiis irraa ammeessanii intarneetas muranii ammoo kamittuu taatu odeeffannoo wal quba qabdaniin dhagee. Mee maal keessa jira hawaasni Oromoo Walloo keessuma erga sanbateen rukutamtee sanbateen gadhiifamtee booda haala hamaatu jira jedhu mee waan quba qabdu cufayyuu nu ibsi. Hawaasni Oromoo Walloo yeroo ammaa kana waa lama keessa jira. Wanni lamaan sun maali? Tokko sirni faafistii mootummaan baara biyyattiidha jijjiirame. Naannoo sana keessa baduudhaan tokko gammachuu ture. Lammaffaan ammoo naannoo suni haalli amma keessa jiru waan baay'ee nama yaaddessu. Waraana lafaa fi humna qilleensaa fi waan irratti deemaa jiruun waan ulfaataa keessa jiru. Kan biraa ammoo sababa waraanaa kana wal-qabatee rakkoo elektiriikii bishaan kabiraadhaa haala wal keessa deddeemanii gabaa walirraa godhachuu dhabduutiin. Rakkoo beelaatiif saaxilamanii waan akkana kana keessa jiru gabaabsayyoo siidhu. Amka xiyyaaraa kun onoonni godinaa Walloodhaa yoo xiqqaate gara bakka shaniiti kan rukutame. Erga sanbatee keessaati ba'anii as darbanii boodammoo haalli kun ni ammaate jedhama. Sanbatee keessatti bakka kaanirra akka malee dhumee jedhu hawaasni Oromoo Walloodhaa. Mee waan sanarraa nu xuxuqiiti waan guyyaa lamaan asaananii kan ammoo dubbanna. Waan sanbatee keessatti diimaa ture sana naannoo sanbatee fi naannoo Jaffaaroo bika hawaasni keenya baay'ee akka dhumate gabaasumarraa dhageenye ammaaf garuu hanga ammaatti nama hanga kanaafi ebalu jedhamee maqaan isaanii tarreeffamee gadi nuu bahee adda baafannee argachuu hin dandeenye haga kaleessa galgalaatti bilbila yeroo hedduu irratti dhibinee yaalaa ture odeeffannoo qulqulluu ammaaf kan argannee garuu. Xiyyaarri aanaa baatee fi gara sanbateetti irra deddeebiidhaan lubbuu fi qabeenya namaarratti miidhaa guddaa akka qaqqabsiise kan arganne. Xiyyaarri kun ammayyuu guyyaa lamaan kana itti fufeetuma rukutaa jira jechuu? Xiyyaarri kun guyyaan kana lamaan gara baateetti xiyyeeffannoon isaa amma gara baateetti guyyaan kana lamaan xiyyeeffannoon isaa gara aanaa baateetti kan qajeelee jiru guyyaa dheengaddaadhaa aanaa baateetti naannoo. Mana barumsaa ogummaa fi teeknikaa jedhamu tokko bira magaalaa qarqara kan jirtu saafaa naannoo sa'aatii sadii akka lakkoofsa biyya keessaatti marsaa jaha moo torba baay'ee haga marsaa torbaatti rukutee jedhanii. Kun amma sanbata duraa kalee waan raawwate. Kan qulqulleeffannee adda baafannerra guyyaa mootummaan impaayiraatiidha naannoo Anfaar bu'ee viidiyoo qoraabee deebisan jedhu guyyaa lolli jabaatee oolesan. Ammas akkas taatu sanuu quba qabdanii namtichi afaaruma hangeetii kan ol deebi'e. Inni afaaruma geeti ol deebi'eedha. Ayyee kabiraadho kallattii afaariin lolli hammaatee jira waan jedhaanis immoo jira guyyaa lamaan sadan kana mee sunirraas aga tokko waan quba qabdu soosumaan uummata Oromoo ibsite. Ayyee lolli karaa saniin hammaataadha sirriidha humna adda naannoo afariitii fi raayyaa ittisa biyyaa mootummaa. Humnoota hedduu dhagaawwalee gurmeessanii karaa saniin meeshaalee gurguddaadhaan fayyadamanii taankii meeshaa hedduudha kan kiiloomeetira dheeraa irratti dhukaasuu danda'u jechuudha. Saniin fayyadamaniitti guyyaa dheengaddaa lola jabaatu gaggeeffamaa olee meeshaa naannoo afarsan keessaa dhuga'u naannoo magaala baatee qarqara hanga naannoo sanaatti dhufee qe'ee araddoota hedduu irratti meeshaa sun dhuga'aa olee.
meeshaan sun egaa abaluu rukutee jedhamee wanni adda baafnee jiru garuu mukkeen gaarreen adda addaa meeshaan fageenyadhaa dhufe suni akka rukutaa olee bilbilaan adda baafannee irra jechuudha deemgatte galagala. Mootummaan koloneel Abiyyi lolaa jirra, injifataa jirra, humna shanii fi juuntaa rukunnee booddee deebifnee jirra jedhu amma erga sanbatee as darbanii booda humni TPLF fi wooboodha amma attam ta'an eessa ga'anii jedhu maal quba qabdu dhimma kana? Ayyee dhimma kanaan lola kallattii lamaan karaa sanbateetiin injifatee dabarsiinaa fi shawaa roobitti keessa darbee achi karaa dabara biraatti. Lolli inni siin jiru kunis jabaatee dhuma deemee itti fufe injifannoo irra jira. Wareegama haga badhaa baasu malee injifannoo irra jira. Lolli inni karaa baatee ittiin deemu kun inni lammataadha ammoo haga badhe meeshaa gurguddaadhaan haa fayyadamanii haga badhe humna namaa itti haa dhiyeessanii malee waraanni bilisummaa Oromootii fi humni TDF irree tokko waliin ta'uudhaan jabaatanii humni TDFs asirratti waan jabaa hojjechaa jira. Guyyaa guyyaadhaan humna haaraa humna namoota dabalataa guyyaa guyyaadhaan fidaa jiraa jechuudha namoota hedduu. Ijoolleen keenyallee ijoolleen aanaa baatee hin jirtu hedduun gara dirree leenjiitti qajeeltee jirti. Ammallee kaafanis asumaan dhaamsa kana dabarfachuu barbaada. Gara dirree leenjiitti akka dammaqiinsa godhatanii hirmaatansiin jechuun barbaada. Asiin karaa baateetiinis wanni deemaa jiru haga fadhe wareegama haa baasnu malee. Injifannoon deebi'ee isumarra galmeeffamaa jira jechuudha. Lolli guyyaa dhiyeenyaa deemaa oole kuni haga fadhe jabaatee haa oolu malee dhiyeenyaa galgala irraa kaasee bakka isaan waraanni mootummaa faashistii qabatee ture san bakka san gaddisiisanii jechuudha. Humni keenya humna waraana bilisummaa Oromootii fi humni TDF bakka sana gaddisiisanii gad naannoo Affaar keessa fageessanii deemanii jechuudha daangaarraa. Odeeffannoon haga kaleessa galgalaatti qabnu kana fakkaataa isin jechuudha. Duuba ammayyoo Dabra Siinaadhaan ba'an taate Dabra Siinaan kun silaa magaalaa guddittii Oromiyaa Finfinnee irraa agamta akka fagaatti karaa Affaariin kara Boroo sanoo agamta akka silaa Finfinnee dhiyaatan. Dabra Siinaan shawaa roobitti irraa fagoo hin jirtu garuu Dabra Siinaa achi erga fagaatanii Dabra Siinaa booda kan jiru Dabra Birhaani. Magaalaa guddoo warra Amaaraa kana shawaa kaabaa jedhaniin warri Amaaraadhaa ofiitti moggaafatanii jiraatan kan Dabra Birhaantu jira jechuudha Dabra Siinaa achi. Amma lolli kan gaggeeffamaa jiru. Naannoo Dabra Birhaan sanatti waan jedhamu gabaasa tokko takka ni dhageenya kaleessa galagala irraa kaaseeti sana eegaa jira amma. Dabra Birhaan yoo to'annaa isaanii gara oolchan achi booda wanni hafu hin jiru achi gara Finfinneetti qajeelu malee kana gidduu kanas wanni hafu hin jiru. Dabra Siinaa fi Dabra Birhaan kun amma silaati kaaba shaggari silaa Konyaa Sagalee keessa lafa tureetti lafa kana Amaarti fudhattee jirti ofii lafti sun lafa Oromoo ture. Lafa shawaadhumaa miti samii shawaa jedhaniiti afaan isaaniiti waaman malee. Waraanni bilisummaa Oromoo bakka inni bilisoomsee darbe hawaasni Oromoo Walloodhaa bakka lolee nyaapha ofirraa kaase qeerroof qarreen Oromoo Walloo lafa loltee nyaapha of keessaa baafte bulchiinsa yeroo bilisummaa dhiyeeffataniitu of bulchaa fi wal bulchaa jiru jedhu waan kanarraa nu himi attama haalli bulchiinsa yeroo bilisummaa sun attamitti deemaa jira odeessa qabdan. Waan kanarraa odeessi hanga ammaatti qabnu uummanni waan kana fudhatee itti gammadee qeebalee waan jedhan kana gammachuudhaan fudhatee garuu ammaaf namni walii dhufee wal mari'atee waan kana irratti hojjatee hojjachiisu dhibbaatti wanni nama rakkisaa jiru namni walitti dhufuudhaaf amma lola humna qilleensaa kana wanti baay'ee sodaachisaa ta'e. Amma guyyaa dhiyeenyaa akkasiin yeroo kana guyyaa guutuu ganamarraa kaasee haga galagalaatti xiyyaarri akkuma isaan marfateen oole jechuudha guyyaa guutuu. Kanaaf namni cinqaa keessa jira. Kanaaf malee namoo waan amma ati jettu kanarratti hojjechuu gammachuudhaan eegaa ture namni. Hayyee guddoo dansaagaa amma akka godina Oromiyaatti guutuutti silaa kabilisoomee nyaaphoof keessaa baase godina Wallooti. Godina Walloo gaa ammatti humna lafaatiin hawaasa Oromoo Walloo rukutuuf miidhuu hin danda'u ammoo humna qilleensaan miidhaadha kan inni jiru. Kutaa Oromiyaa iddoo kaan humna lafaan kan inni miidhaa jiru dhugaadhumatti hawaasni Oromoo Walloo gootummaa isaas mirkaneessee akkasittiin adda duree ta'e qabsoo kanatti akkuma jaarraa tokko oliif godhaa ture. Yarrallee waanuma sanatti jira akka waliigalaatti meeti maal dhaammata hawaasa Oromoo guutuu fi gabrummaa kanatti xumura godhuuf maal godhuu qabaa jetta keessumaa waan qawwee irratti maal Oromoo gorsita hawaasni Oromoo Walloo nyaapha san gidduu taa'ee qawwee isaa osoo hin hiikkatiin hiikkatulleen deebisee bitata arra yeroo qawween lubbuu taatetti akkasiin lolee nyaaphoof keessaa baase kanaaf waan qawwee kana maal
aamta abashaan kasuma nagaadhaan lafa Oromoo gadhiiftee waan baha hin jirtu sanii fi qophii attamii barbaachisaa jirta waan qawwee kanarratti gaa Oromoo Walloo irra namni bu'aa qawwee kana beeka jirre dho'e hin yaadu Oromoo keessaa kanarratti maal nu gorsita? Waan qawwee kanarrattii fi waa'ee hawaasa Oromoo Walloo kanarra jalqabnee waa'ee hawaasa Oromoo Walloo kanarra waan jechuu barbaadu gara dhihaatiin Amaaraan daangeffamnee gara bahaatiin Affaariin daangeffamnee karaa hundaanuu diina walakkaa jirra. Kanaaf hawaasni Oromoo Walloo biyya keessaas biyya alaas jettan bakka hundattu lammata humna qilleensaatiinis ta'e maaliinis ta'e yoo qacabnu ta'e carraa nuti qabnu amma booda carraa dhabamuu fi jiraachuu waan ta'eef jabaannee irree keenya cimsinee carraa dhabamuu irraa gara carraa jiraachuutti akka ceenuun isiniif dhaamuu barbaada. Maaliif yoo jettee amfariinis amaarrinis maaliif humna TPLF wajjin ta'ee mootummaa kana ofirraa kaasuu irratti hawaasa Oromoo Walloo maaliif hojjeta waan jedhamu irratti baay'ee xiqqi keessa galanii nutti aaraniirra waan ta'eef amma al tokko kana boodatti kan cabnu taanaan amfariinis gadi nu dhiistu lafarraa nu balleessi amaarras akkasumaa jechuudha. Baay'ee nutti jiraachaa jiru waan ta'eef hawaasni Oromoo Walloo biyya keessaa falaan agaraa irree keenya jabeessinee carraa dhabamuu irraa gara carraa jiraachuutti akka ceenu irratti jechuu qabna isin jedha. Kanaan ala hawaasni Oromoo guutuun waa'ee qawwee kana. Qawwee amma booda akkuma koloneel Gammachuu Ayyaanaa jedhe san yoo jabaanne ni jiraanna yoo laafanne ni dhabamna akkuma jedhe san waa'ee qawwee irratti illee baay'ee waan jechuu barbaadu hin qabu. Qawween akkuma humna TDF kana jechuu qawween kabajaa nama ta'udha. Amma booda qawwee yoo ta'e malee qabsoo karaa nagaa wanni jedhamu sun hin jiru tasumaa hin jiru wanni akkasiidha. Siyaasaan hayyoonni keenya kan biyya alaa jiran irraa nu haa hojjetan. Warri biyya keessaa qawwee haa jabeeffannuun isin jedha. Kanatti aansee ammas hawaasa Oromoo Wallootiif uummata Oromootiif dhaamsi ani qabu Oromoo Walloo interneetiin irraa cufamee tajaajilli bishaanii irraa cufamee tajaajilli elektirikii irraa cufamee namuun bahee gabaa godhatee waa gurguree waa bitee deemu waan hin dandeenyeef an ofii kiyyaa kunoo baasii tokko guutuuf hin jira waan maatiin kiyya irra jiran tokkoon kuman qabu kan jiruu fi kan biraa dabaafachuu hin danda'u jechuudha. Kanaaf hayyoonni Oromoo artistoonni Oromoo warreen gargaarsa waldaa akka sadarkaa idil addunyaa akka addunyaatti hojjetanis haa ta'u waan kana irratti akka nuuf hojjetaniif hin jenne uummanni keenya rakkoo beelaa saaxilamuu danda'a. Maaliif yoo jettee uummanni keenya kara jibbuu fi jibbii kana Saawudi Arabiyaa kanarraa gargaarameera kan jiraataa ture qonna gahaa ta'e hin qabu daldala gahaa ta'e hin qabu gargaarsumaan bulaa turee isin hin jedha. Amma sun hundi manni baankii cufaa irratti awaaluu hin qabnu awaaluu dhiisuu nageenya isaaniitu gara gaafannu hin qabnu. Kanaaf waan kanarratti akka nu hojjetanii xiyyeeffannoodhaan hawaasni Oromoo biyyoota adda addaa jirtan xiyyeeffannoodhaan waan kana akka nuuf hirmaatanii irra nu hojjetanii hojjechiistanii isin hin jenna baay'ee galatoomaa ulfaadhaa isin hin jenna. Kan maayessa irratti san dhageessifne haala hawaasni Oromoo godinaa Walloodhaa keessa jiru qoratuu fi gamasitti bilbilee sababa rakkoo neetorkii bilbilaa ammeessanii jiraniif hawaasa Oromoo godinaa Walloo keessa jiru argatuun waan rakkoo ta'ee fi maatii hawaasa Oromoodhaa takkaawu dhalattoota Walloodhaa kan naannoo Affaarii fi biyya Jibuutii keessa jiran kallattiin bilbilee argannee haala maatiin isaanii takkaawu hawaasni Oromoo Walloo keessa jiran kan quba qabanirraa waan isaan raadiyoo sagalee walabummaa Oromiyaatti himanii nusisan dhageessisaa armaan baaneedha. Kanattis ammoo dabalataan gara lixa Oromiyaa godinaa Matakkalitti bilbilee haala hawaasni Oromoo godina Matakkal keessa jirus waan odeeffanne san dhageessifneerra. Haalamtuu yeroo ammaatti Oromoof Oromiyaa mudataa jiru takkaawu akka waliigalaattu Ajjeechaa, Hidhaa, Saamicha, Gudeeddaa fi rakkoolee akka akkaa koloneeffattoonni mootota Abashaa darbaniif kan maallee Oromoo fi Oromiyaa mudachiisaa jiru. Kana jalaa guutummaa guutuutti bahuudhaa fi haa ijaaramnu, haa hidhannu, walis haa hidhachiifnu waraana keenya waraana bilisummaa Oromoo bu'aa jabeeffannu addatti tokkummaa Oromummaaf akeekaaf galma qabsoo bilisummaa Oromoo kan walabummaa Oromiyaa mirkaneessu bilisummaa Oromoo dhugoomsuuf mootummaa dhumaduu Oromoo fi Oromiyaa gadi dhaabbatu giddugaleessa godhatuun bara kolonii Oromiyaa irraa bara gabrummaa Oromoo irraa waan obbaasuu fi kanatti fuudheeffannee falmaa keenya fineensuun furmaata maayi Oromoof Oromiyaaf argamsiisaa dhaammataa waan irraaf qindeeffanne armarratti obbaafneerraa isaan dhaggeeffattoonni keenyas turtii qaataa ilaammaan nufaana qabaataniif horaa bulaasaniin jechaa hanga sagantaa keenya yeroo itti aanu waliin deebinutti uumaan nama borii nu tolchinna.